Egaa hordoftoota kiyyaa viidiyoo daqiiqaan dheerannaanan bakka lama godhe waa'ee jireenya warra biyyaa yoo gaafatte nu garti keechaa deemnu dhabne akka taanu dhabne isin siriidhaa carraa kana argattanii maaf akkana taatu taa'achuma isin jedhu malee galaa isin hin jedhan. Galaa namni namaan jedhu nama akka keetii biyya Arabaa turee dhufe kootu akka waaqayyoon nu jiraachisetti jiraanna kan isin jedhan warra biyya Arabaatii galte qofaadha. Yookaan immoo haadha kee qofaadha. Kuuwwan immoo achuma taa'e jedhu akkuma isaan gargaartaaf barbaadu malee akka galtee nama taatu hin barbaadan. Biyya ormaa waanuma gaarii itti fakkaata. Yeroo suuraa fiiltiriidhaan kaatee irratti erginu keessattuu uffata gaafa yuunifoormii ofirraa lafa goonnee fiiltirii keessa gadi seennee waanuma buskuutii reefu ho'aa ba'eessa fakkaanna. Jireenya akkasumatti nutti tolatti fakkaata isaanitti. Akka ibidda ramaxa keessa jiraachaa jirru hin beekan. Jireenya har'a keessa jiraachaa jirru numa shamarran biyya Arabaatitu beeka. Hedduun isaanii asitti lubbuun darbaa jira. Kanaaf yaa obboleettii koo anaan dabalatee dhibba kana zara malee namni tokko dhibba jiraachuu hin danda'u. Biyya Arabaa waggaa 6 ol dabarraan hin taa'inaa. Anamma baran waggaa 5ffaadha. Agan keechaa galutti muddamaan jira. Dhugaan sinitti hima jechuudha. Nan dogongoreeyyuun jechaadha. Ofiinan lolaa jira aga waggaa 5 kanaas taa'uu biyyaaf. Niif galee booda gara bashiitanyaatitti of jijjiira. Ijoollee baay'een kalee dhukkubsatanii, dudda dhukkubsatanii, dhiiga fixatanii waan ta'an wallaalanii galgalaa ganama tiktookii irra ba'anii baay'een isaanii bu'aa jiru. Sababa maaliitiif? Sababa umuriin isaanii asitti dhumatee dhumarra bashitanyaa taata jechuudha. Namni kamiyyuu isaa 24 yoo dhaabbachaa oole dhumni isaa dhibeetti of jijjiira. Guyyaa tokko odoon boqatiin, guyyaa takka gubbaa kanatti boqonnaa tokko odoon argatiin osuma manni ormaa, osuma manni haadha namaa, osuma nu gubu gara biraatitti deemutu dhufa. Kanaaf jireenya kee asii galee maalan hojjedha jechuuf har'a hojiirra akka jirtu beeki. Biyyatti maalan uumee hojjedha jettee kaaniif kaaniin mari'achaa oolurra har'a maallaqa argachaa jirtu kan dibbiin godhii qabadhu. Isa kanatu hojii sii uuma. Nama wajjin birrii meeqas hojii naa bana jettee nama 100 haasa'urra birrii hojjettu san irratti duutee qabattee osoo namni takka sin beekin kanuma biyya geeche galtee waan sammuu keessi ajaje hojii tokko hojjechuuf itti amantee qixxin gootee yoo seentee hojjette yoon kufes kanaanan ka'a jettee lafa godhatteeti. Hojiin tokko akkuma faayidaa qabu kisaaras qaba. Hojii hojjettu san yoo kasaarte immoo waan ittiin kaatu qabaachuu qabda. Hojii si kasaarsuu danda'a. Hojiin nama kasaarsin hin jiru. Ijoolleen teenya baay'een maalidha seetan? Rakkoon ijoollee hedduu beekamu asii galaniif suuqii bana. Ijoollee baay'een beeka. Suuqii san baatii 6 hojjetan. Baatii 6 booda hin mul'atanii suruma bakka isaan dhaqan hin arguan. Sababa maaliitiif? Sammuu ofiitiin osoo hin taane bakka isaan kan dhaqan sammuu namaatiin. Namni tokko waan kana hojjedhu waan jedheef dhaqanii waan hojjetaniif. Suuqii tokko banachuuf kiraayin manaa akka jiru beekuu qabdu. Qaradhi akka jiru beekuu qabdu. Gibirri akka jiru beekuu qabdu. Kanarraa kanaaf suuqiin uffata tokko yoo bantan guyyaatti uffata meeqan gurguree oolaa. Sanirraan immoo guyyaa waan hojjechaa oolte galgala huqqobii darbachuu qabda. Maallaqa qofa argattee kiisii keessa naqattee galtee boru kaan bittinejjite kaan goote faayidaa fi bu'aa yoo addaan hin beekne ta'e booda dhumachaa deema. Suuqiin badaa deema. Cufama stooppi ta'a. Saniin booda wanna biyya Arabaatiin ittiin deebi'anuu dhabanii rakkatanii kaaniif kaan irraa liqeeffatanii makaraa arganii asitti deebi'u jechuudha. Kana gochuun duratti hojiin an hojjechuuf ta'u kun barumsa fudhachuu qabda. Muuxannoo namoota hojii kana hojjechaa jirurraa barumsa fudhachuudha. Hojii kamuu seenuuf dirqama nama hojii san hojjeterraa muuxannoo fudhachuudha. Saniin booda erga muuxannoo fudhatteen boodatti sammuu ofii amansiisuudha. Amansiistee yoo itti seente wanni nama kuffisu hin jiru. Wanti nama balleessus hin jiru. Dhugaa isiniin jedhaan. Kanaaf jechuudha. Osoo har'a hojiirra jirtanii osoo har'a hojiirra jirru asii galee
maalan hojjedha jettanii cinqatii lammataa gaafa ofitti finne maraachuutu jira. Akka sammuu ta'utu jira. Kan asii galgala ganama dhaabbachaa oollee ganama yoo hirribaa kaane ijji keenya banamnaan akkuma banamtetti haga ijji keenya deebitee walitti deebitee dunuunfannutti inuma hojjenna. Nyaata keenya siraatan hin nyaannu. Hojiidhaaf jarjarra. Kanarraan asii galee maalan hojjedha gaafa jennee sammuu of xunne gara maraachuutti deemna. Biyya Arabaa ga jiru sammuu keenya eeggachuudha. Tokkoffaa namoonni beekni tokko onlaayiniidhaan barree nafuudha jennee janajjanuu dhiisudha. Namni tokko dhufee lubbuu koo sin jedhee gaafa lubbuu sin jedhe irraa sin jaaladha siifan suuraa kee naa ergi sin jedhee suuraa kee ergitee fi suuraa keessan piroofaayilii irra yoo godhate na jaalate jettee amantii shamarree takka. Piroofaayilii kee yoo footoo kee piroofaayilii irra godhatee deeme ana bichaa jaalata jettee yaadda. Inni aga maal ta'utti aga kana si harkaa baasutti piroofaayilii kee godhata. Aga maallaqa waggaa tokko waggaa lamaa sirraa nyaatutti piroofaayilii kee baata. Gaafa maallaqattii bakka garaa ofii ga'e piroofaayilii kee ofirraa balleechee ani sin beeku sin jedha. Dhibee guddaan shamarran keenya dhiira hin taane onlaayinii irraa bartee miidhamaa kan jirtudha. Namaan ol baruun sa'aatii kanatti nama hin barbaachisu. Namaan ol baruun gaafa biyya galte kan si fakkaatu gaafa dhufe holol jettee gara jireenyatti seenudha. Jaalalan jaaladha jedhanii onlaayinii irra taa'anii sammuu ofii tokko hojii madaamitiin dhiphisuu, lama gaafan biyya gali maalan hojjedha, 3 jaalallee jedhanii waan meeqa yaaduu dandeenyame? Waan meeqa yaaduu dandeenya? Ani duraan baay'ee yaada. Waa sin garrama. Nyaata dhabee miti. Yaadannoo akkasii dhugaatiin itti maane. Sirriitti yaada. Yaade. Garuu agoggaa 5 kan bakka yaade san ga'uu miti. Ittuun tarkaanfanne. Sammuun bichaan gaafa yaade jedhe ganama yoon irraa qabu asiin akka waan nake jiru akkana na ta'a hiddi. Asiin akkana ta'a hiddi jechuudha. Booda maal dhibeetti of jijjiiruu bashiteenyaa ta'uu sammuudhaan maraattuu ta'uu kophaa haasa'uu kophaa dubbachuu madaamiidhaan ol loluu hojii madaamii siraatan hojjechuu dhiisuu akka sakkaaramiititti gamaa gamana jaanja'aa deemuu of wallaaluu kana dhufa jechuudha. Kanaaf obboloota koo waa hunda keessa sammuu keessanii gaddaa. Waa hunda keessa aadirraa fagaadhaa. Nama sin aarsu hunduma bulookkii ofirraa godhaa. Sa'aatii kanatti ofitti amannee kushiina madaamii keessa jirra. Ofitti amannee osoo namni takka hojii tokko nuun gargaarin hojii hojjennee hiffidha jennee mee baatii ramadaanaa kana baatii tokkicha darbe kana mee akkamitti dabarsitan obboloota koo? Galgala ganama sa'aatii ganama sa'aatii 9:10 faan ka'aa ribaa. Gaafii aga 10 rafa bakka icceedheetuma jechuudha. Sa'aatii 10tti gaafan ka'ee sa'a 11, 12, 1 haga 1 kana tsidaatiin hojjedha. Mana na tsadda'a. 1 irraa jalqabeen kushiinaa seenee lixii fuxaayiraa nan bukeechaa wantoota barbaachisu hunda nan baasaa kaan nan muraa kaana san godhaa kaana chan godha kana odoon kana jedhu osummoo kushiinaa keecha firaashii kiyyarraa ka'e daqiiqaa takka odoon boqatiin qulqullinarraa akkuma kushiinaa seenitti osuma waa'ee nyaata kanaa hojjedhu natti azaana jechuudha. Natti azaana. Erga fuxuuraa nyaatanii ka'aniin booda meeshaa guuree gaafa meeshaa kana laalu waan dhiqee fixu natti fakkaatu nama sodaachisa. Waan dhiqanii dhumatu namatti fakkaatu jechuudha. Gaafa meeshaa san dhiqee fixee achi ol deebi'ee kan caccabe tokko kan duddina caccabe tokko shaaworii seenee achi ba'ee yoon taa'e yaa rabbi galanni si haa ga'u fixadhe har'a sin jedha. Kana wanni sinin jedhe meeqatu kana keessa turre. Warra achi taa'anii afaan dammanutti haasa'an dhufanii nu gargaaranii. Warroonni lafa taa'anii nuti maallaqa keenyatti erginee nu jaaladhu jennu suni hojii kana irriba nu wajjin dhabanii, nu wajjin dhama'anii, nu wajjin arraffamanii. Maallaqa naan ergine
maallaqa naan ergine sin barbaadu kan jedhee nama bullooku jira. Haa deemu karaan dugda lukkuu haa ta'uufi bassalaama akkasitti ofitti amanaa jira hadha shamarran keenya. Maallaqa keechan qabadha asii galtanillee hojii uumuuf sin dhibu jechuudha. Yoo barbaadan maallaqa keessa harkatti qabadhaate asii galate sharafadhaa hin danda'amaa waan ta'eef jechuudha. Maaf sammuun keenya dhimama dhugaa rabbii siniin jedha. Egaa kana fakkaata viidiyoon irraa ni qabadhee sinii dhufe. Turtiin wajjin gootaniif guddaa galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu immoo turtii gaarii siniif haa ta'u.